akka riqicha jigee lafa taa'a. Wallaahi tu dani go wala safata ambe tu di bagara biya la sio fedis walla ali ali yoni ti ko sulle qosa ki yele na be ku pranki de ran kana lembe na dai na dai guya to ko tu da guya na pranki wallahi da dai kabanna na ti cuve bani ti qosa be ga da ku wati jettu wallahi ba be ku be ga kar wakka banna ur da ti gode mujare da kadi kan sakkara be da kuni de dhiira biraattu na dubbisee dheeti akkasitti osoo kaameraa waraabee viidiyoo piraankii godhe akkanuma piraankii godhe bakka bakkee ciisnutti piraankii mucaa tokko mucaa tokko akkanatti na dhungachuuf ta'e jedhee alatti na dhungachuuf ta'e natti asiqee akkanatti ani maalirraa barbaadde abbaa manaatiin qaba jedheeni akkasitti ammallee natti asiqeeti ija akkanatti akkana na gudhee natti qiseen ija akkana dalga akkana baasee akkas mi'a tiqisi ija sana naqisuun beeku akkasi natti qisee ija kana akkana godhee bakka akkasii ani mucaa maalirraa barbaadallee hin beekne bakka irraa cal'isuuti deeggaraa hume maal haasofta sira naan jedhe. Maal maal natti haasofatu michiyyoo fayyaa qabda mataan kee fayyaa qaba naan jedha maal narraachi si kalaas maal natti haasaa adda si naan jedha bar piraankii si godhe dhiifama ba rabbii jedhi naadhiisi rabbii jedhi bar ani waliin haasaa harquban qabu tureedhe rakkama jallisee haasaa ture jechuun dhuga hin taphadha hin argine wallaahi billaa nama tokkicha kan garuu inni qoosaa ta'uu hin beeku hin beeku ati dhala. Beeku oromoo miti kaayini oromoo hin taane piraankii jedhan hin beeku naan jedhu dirqamatti ofirraa dhiisise amin dirqamatti wallaahi dhiifama rabbii keetii jedhiina rabbii ol aanee kana sodaadhu dhiifama dha godhi ani piraankiidha kun anama boodisitti deemu edaati nama akkanaati jedhe. Adaati ati riqichuma dhaabatu tokko kan jigu tokko sadi jedheera yoo kanaaf dhiira jedhee waan qalbeeffanne tokko ati jedhee dhiisi bakka siyyuun barreessu amma booda siyyuun barreessu maqaa keetiin uu barreessee waa hin jedhu siin taphachuu fedhe adaati nama dhiira tapha beeku fuula yuwaani adama dhiira tapha beetu seesi sitti heerumee ture jedhee qoosa yuun beeku kabalaa irratti cufee akkatti biyya kanatti nama kabaluun hin jiru jedhee. Ikhtiyirti. Amma adda baatanii adda deemtanii? Amma mana kiyyaan jiru. Manni kun mana kiyya. Mana galmaa'eetiin taa'udha. Odoo mana isaatti kagalu taate immoo horiin alatti yookaan bineensi na nyaate mana hin qabu jechuudha. Laan silaa odoo inni manaa gabbaa manaan jedhe sana bakka itti galuun dhaba. Eeshi. Tanii adda baatanii nikaa keessa adda hiikame? Hiikamne hundu. Garuu? Mana isaati dhufeera amma suuta jedhame hiikamani koomni kun akkanuma qulqullin qaldii miti qulqullaa'ee hiikame mana daddafaniiti yoo hiikanii hin danda'a kun waan nikaa akkasiiti miti nikaa daddafanii hiikansanii miti maa inni beeyta aqtii jedhama nikaa aqtii jedhamu tokko kaaqaani shari'aadhaan itti waffii jechuudha itti wassafan tokko jechuudha. Nikaa wasafiiti wasaanyi maal jedhamu nikaa irratti dhaabbatu yeroo takka dhaabbatu jechuudha yeroo dheeraadhaaf sirra jiraatu jechuudha yoo waliigaltee keessatti malee addaan bahuu dandeessan jechuudha. Sirriitti daddafitti hiikamu garuu ani tun xiqqoodhaa waggaa 24 waan ta'eef osoo. Isa caalaa nama waggaan kee guddaa ta'e garuu narratti dhaabbataan na hidhama narra harkifamu hin harkifama jechuudha. Hedduu shari'aan hin dhoorga jechuudha. Dubartiin yoo sirriitti guddoo taate hangaru waggaa 24 alhamdulillah xiqqishuudha jechuudha. Ara gana xiqqoodha wallahi gana xiqqoodha. Xiqqoodha natti hin harkifamu. Yoo narra jiraate qubeen kun amma ofirra baasuu hin danda'u. Yoo koofni hiikame hin fuudha ofirra. Sanuun kan isaatti hidhadhe
Inferu kanatti ratu kamirgaatitti oni iradde isa wajji jira jechuu beekama. Kabitaatitti oni iradde shayitaanatu narraa oofachuu isa. Tatti hin dhufachuu. Maalifi? Qubee kamirgaatti hin kaayatanii yookaan? Kamirgaatitti yoo kaattee gaafa isa wajji jirtu. Kabitaatitti bootu wanni kaataniifi yeroo isa wajji hin jirre hin feetu waan ta'eef isan feetu kanaafuu asirraa baasite asitti deebi'u. Kamirgaa kanammoo na nyaata. Yoo qubee kanatti godhadhe. Iitaa deemachuudha wanni qubbi kun. Mucaan akka bashitaa qabuuti harka isaatiin waan waan qabatee dhibee natti godha. Wallaahi haamilla. Harka kiyya natti. Bashitaa qaba. Wallaahi aniin tun diimtuu ture. Laan aniin tun diimtuu adii bareedduu takka ture. Laan amma akkatti gurraachadhee isa qabannatti dabale. Wanni isaa natti dabale, wanni kalarii isa natti daddabale. Natti kolfita ammee! Nuurri irraa natti kolfita! Istoofurullaayi! Oromoon adiidha! Oromoon babbareedduudha laa sii galee wallaayi! Ana bareedduu san akkana natti daddabalateeti laal gurraachinne isaa natti dhufe. Situnarraa fudhatee naan jedha. Adiidha ati duraaniin jedhee na. Ati narraa fudhattee onni kiyya guutu laallaallaal akka itti na gurraachessite laallaan. Garuu Rama. Akka migizeenii fi harka qaamaan wal tuyxan ni dabalama sirti gurraachuminis asit dabalama. Ani harkaanuu isa qabachuu jibbee akkattiin qabadha. Wal biratti ilaalaa bara akkatti wal bira ilaalaa qabeeti beekamtuu irra gurraachata laan. Mee ati diimatta laan narraa fudhattee laan diimanne bareedaa kiyya. Ati duraaniin diimadhaa dheedhu gowwaadha mucaanumaan beeku. Kamtu diimadhaa kamtu gurraacha addaan beeku. Waan dhiiga bareedaa qabu si'aar. Dhiiga bareedan qabu diini isaa dadhabaadha. Ati duraan maal isaa ilaaltee jaallatte Ramaa? Duraan maal isaa ilaaltee jaallatte beenaan? Jechuma isaa qofa si gargaaraa si jaaladha wallaahi nama biraan laalu wallaahi si malee dhalaa biraan laalu rabbi ila rabbi naa darbu ila addunyaa tanarraa ila rabbi naa ajjeesu ila naa jedha akkas naa jedha kanuma qofa aadii naa gale hojiillee hin qabaa akka feetitti si gargaaraa yoo barbaadde homaa yoo hojjeti ila mana kana keessatti ani si gargaaraa yoo barbaadde kushiinallee ani nyaata si dalaga biddeena soo barbaadde dalaga ati taa akka feetitti fataa jedhi jiraadha. Rafi ofirraa yoo barbaaddes rafi yoo barbaadde hin kijiba wallaahi wabillaa kijiba eegas kijiba isaa itti kute laan ka'ii naa jedhu ka'ii dalagi nyaata eegas booda wanni inni jedhe sun guutuun akka dhugaan ta'e achi dhabbee ka'ii nyaata dalagi soofarrallee ciisin lafallee hin taa'in nama algarrallee ciisin siin jedhu maal jetta. Rakkoodha wallaahi rakkoodha. Hin taa'in illee siin jedhu. Sanbooda siisoo akka siin jeesanii miti siisoo beeka. Soba isaa irratti argee hafuuf jibbisiisee kaanillee jibbee ofirra dhalaan biranne akkanuma jibbiti. Akkuma jibbee kanatti dhalaan biranne jibbiti. Gara dha ta'isa. Laal dhageeffadhu namni tokko egaa bultii ijaare. Eeganii fi namni tokko bultii ijaare fadhu abbaa fadhaa ta'u takka bultii seenaan yoo ni finni nama gaarii si ta'e bultii ta'e oofadhu. Yommuu nama gaarii si hin ta'in. Nama hamaa ta'ee kasi miidhutee kasi arrabsee waan mirga kheedhii butee didi jala abbaa kiyya jala didi biyya dimookiraasii jirta. Na arrabsa warra kiyyaanne na arrabsa abbaadhaanne na arrabsa namni akkasii kabajaa hin qabu. Kanaafuu namni Oromoo arrabsu nuun siis arrabsee waan ta'eef Oromoo ta'e arrabsinaan safaata akkanaan dhageen. Hin dhagahu anamma booda maaliif nama biraatiiti dabalamu garuu amma irraa kutame. Tatana booda rabbiin saba biraa natti hin fidin inshaallah saba biraa saba kiyya hin ta'in. Oromoo sanuu Oromoo qalbii qabdu tan diin islaamaa qabdu tan salaatu tan tasoobatu akkasii natti haa qabu suuta. Tan jaalalatiyya baay'istee jettu. Maammoo si kana maammee ni barsiifatta? Maammee hin qabaa miti. Ani hin barsiisa quraana yoo inni hin qara'iin illee mana kiyya ciisaa warra quraana. Yoo barbaadde. Laaki wanti siifis laalla dhageeffadhu maammee siifis ni qabina yoo hanqa barattees ni qaba atiis itti dabaltaa fi wal gargaartanii waliin deemtan. Ayi inshaallah rabbi
ربيو يسفيد يسوما خلا هنا سيدو فجرة ما من سيدو فجرة مربع الله إن شاء الله بابا ما كان مربع لا ياتي خي خي سكان تو قد نقر تو تكون إسا قد مربع بابا ما كان حجي دف مربع مراتي كتفت بيتي قبياجي أجبوت حلال تأجرة حلال تأجرة ما من أجبوت حلال تأجرة تأسكورة طب بالبلا تشارجر خاله اكا سينجيتي انا نو كان ايغات نبر ادي امته مين لا لكن لا ري ايو قت ان ادا تدراني با اي ببري دويتي نو جي جرتو سالي كانت كويس وكترته وكتر تدوغا هي غادو تنن دي مال يا دخي كتاتن بيتو اريس با اي هو قد ابو مال في بي كويتي سري تي بي سي بي سي سي ودي بسد هو كچا مي دي وا سرو كتر تغ دي بيتي ربي ابو سي عرب بركيزو نور وانا في سلك هذا جي نور اسلي نما سال فچيسا ما في دك استا اسير وجي لا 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 راما لا لا يا ركيت لا ما مامد اكنا في غفتي غفتي فكنا في كاجول وتاهنا تاهنا بدل جوا بيتني كنا في كا كمني اريا لا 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 اما اما ترى عددي مودا في مو مو اسمه ما لي جتتي قلبي تيمته جرتاتي اري دبليو وانا رافه غاتره يو ادبه هنا هين الرافه تجرا لا مثلا ondeti ani onne duwarti da mi ondeti onne duwarti ti onne duwarti ro takka chapte adda masalir chapte ti haga takka jala chunte mo chapte tan tante chapte mo chap isarra chapte wallahi ro akati gajje chuchura la nama na fayi sudabe onne ter nama na fayi sudabe akati gajje chada dadabe oso nan jiru ati nama bira ma barba da ya akhi ma rabis gore ko isati ati na fayi so that day sare akkamiti deshi akkamiti rufayi so de tan akkamiti rufko wallahi kaisa wajaso na odeti ya ba kaisa wajaso na akase fayi de kaisa wajaso na haye wallahi qamni le na mi debera sababu onde chapte sifayi ze kamale sitin tu fa gaab dursaniti sija gala to fi haye ani tu fa oromo male an tu fa na ma biran fe tufti na mi birana ti tufu gap gap rata bodarati chude ibenati ta ibiri lawafe guys abana ma tabasa guta ka aye ay ma men bakare dure bakata udame ka ma berata ay torfade tor jurata kamil masir ifmane bakita amballoda teso ridiru teso kan teso dan marra taw jurata teso taw jurata bar oy ka majada jela or ka adure na sirra अरे ये गलत हो भी गलत हो भी दाई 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 हाये गलत हो भी इश दाई रामाय इश ओके अम्मा तर लाल ना बोलिस तमो कुरान नगरात ए यू वर वन बर्बाद सिफ गोदा ओके व्हाई नंबर बाद ना गोता ए न्याता ले सिफ दलेगु दंदायो यो न्याता ना दले गेते अम्मा के सिफ दले Yo a ti na fue dice tambasio dice yo a ti pura rara me tambasio Okay iriata ke gafa dura dilesa ni kabdami Mari jetteri ke irbata ke gafa dura sa du sa ni kabdami khay khay jodu e ihin jiru no rafu dalege kino si fikke da wallahi kuru kuru la wow wow baka qofe woni jallale qofe baka ha gombana da gombana ko haje ha Oh ya bareda ko. Dajadu. Arakati namajati so wallahi gafan namatte rume garu oso akati sajati swarka kiyra doja to akati nagade nagade mujakulila wallahi wabillahi takkarka kiyra ja to dabbi mujakuli hage fadoka namnu ndunu dibar kuma jarti ranya to wais bichara namnu ndunu subhanallah namnu ndiru gabsi yalar bunya namnu ndiru har kuma jarti ranya tarati fakata
wallahi dubartii garee akkasitti gootu jirtu garuu dubartii akka tiyaatiraatti odoo ta dhiira jaachiftee ta dhiira sirriitti kunuunsitu jiraatte. ee jaaladhe ani dubartii akkasii jaaladha wallahi dhiirti illee akkasitti dhiira isii wajjin deemu jira amala isii wajjin ati amala kiyya wajjin yookaan deemuu dandeessa yookaan hin deemtu ta'a yookaan amala biraa qabate ta'a yookaan amaluma akka kiyyaatti ufuma keetii hunda jaalachuu dandeessa deebitee amala kiyyaatti dhufta yoo itti natti dandamalatte jechuudhaan jaalatte eegaa amala kiyyaa gaariiti anis gaariin taagaa akkasumami. Saa garuu namni gaarii hin amalli kiyyaa yoo badaatee kiyyaas badata. Akkas inni duruma yoo badaa ta'e duruma san badaa ta'a waan ta'eef badamu duruma badaa jechuudha ka badaa ta'e sun. Inni ufumaan badaa. Isaati turtee jirtaa dhugaatti Itoophiyaan dhuftu meeti yaada dheewiiti Itoophiyaa yartu kan dhuftu ammaati. Ani wallaa hin beeku ani Itoophiyaa illee waan dhufu natti fakkaatu yoon hin baafatiin daddafee. Baasa boora keemee amata kana hafeenaan hin jenne baasa boora gurraacha baafachuudhaaf bakka fedha dhufaa dhufuu hin danda'an hin jenne. Hin jenne hin danda'u maaliif hoote yoo mallaqa qabaate hin dhufaa yoo mallaqa qabaatiin hin dhufuu hin danda'u. Hin danda'u dhugaa namni yoo natti dhufe nama yookaan mallaqa hin qabaate ulfaata ka maaliif hojii hin qabu. Yoo hojii eegale amiti garuu hojii teetaatti hin deebine hojii teetti hin deebine hojii qabu ture badoo taatu hojii kamiin eegala re kamitti qabu hojii amma gara seenuudhaan deema garuu namni as jiruun ulfaata namni as jiru nama jibbisiisa itti heeruu garuu namni biyyarraa ammatti natti yoo haaraa dhufe homaa hin ta'u. Bareeddu horsii michoommo baaleedha wallaayi baaleedha okee kan jeeti. Gurbaan harka keetii irraa nyaate maallaqa hangi nyaachaa ture moo moogartee boomaati harka keetii hin gootee nyaachaa ture si nyaachaa jiru manni. Yeroo garee harka kiyyaa yoo dhimma nyaata sii galee yeroo nyaata dhabe yeroo nyaata nyaatu yeroo garee harka kiyyaa. Qabxab godhuuf taalaan harka kiyya maaliif harka kiyya nyaanni kiyya harka wajjin sirraa muranii irraa eegaa sirraa muranii nyaata kiyya tuyyuu harka wajjin nyaatamu nyaata gaarii dhala nyaata akka malee godha harka kiyyaa mu nyaatuuf ta'a amma godhee akkanatti narraa deebi'a laa. Wayi mikaa jedhamu ni takkaan dhugaa sanii miidhama. Namni wal fuudhu eessatti waliin dhuganne ta'edha. Ani garuu isa dhuganne biyya dhungata. Ani as dhunganna. Ani as dhunganna garuu. Ati ana dhungachuu qabdi malee isa dhungachuu qabdi. Lakika yeroo sanitti akkamitti dhunganna haraan. Sudaanidha sudaanidha. Nikaan itti ni dandeeti. Wayiin nikaan irraa qabdaa si dhuganna. Aagaa gisee ni qabu irraa qabna ati na dhungatu. Dhiisi gaama.